Hiddi mukaa baay'ee jirmi mukaa tokko. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota Oromoo Miidiyaa, maqaan kiyya Haanaan Abdusalaam jedhama. Nagaan keenya kan jaalalaa fi kabaja isinaaf ta'u jecha diraamaa babbareedaa qabannee isinii dhufu qophoonee jirra. Hanqasuu kabajaa fi jaalalaan akka nu eegan isin beeksisa. Galatoomaa, horaa bulaa. Kan lammiidhaan taane maaluun bu'aa buusa. Barakaatu kabajamtootaa fi hordoftoota Oromoo Miidiyaa, akkam jirtu? Nagaadha, fayyaadha? Jirra kun hin banne, akkuma online irraa banne malee inni jirra. Haman keenyaa boddochaa dhufnee jirra. Kunoo egaa akkuma isin bohaarsaa turre, diraamaalee fi wantoota adda addaa qabannee isin bohaarsaa turre. Ammallee garuu hin dhiifne, isin bohaarsuudhaaf qophii guddaarra jirra. Haala yerootti hojii waan xiqqishoo nu qabeef, akkuma ilaaltanii jirtan haala Itoophiyaa keessa jiru wajjin xiqqishoo isin raafneef, ni dhufa. Gammachuu fi jaalalaa kan eeggattan isin beeksifna. Kana tola, horaa bulaa. Maqaan kiyya Ahmed Ibrahim jedhama. Kan jaalallee akkuma beektanitti gisee hedduu maqaa hedduudhaan diraamaan dalagaa. Maqaan uummata aartii fi waan kanatti hirmaatu kun maqaa dhibbaa fi ol waan qabuuf hin beekamu. Saniif maqaan kiyya Ahmed Ibrahim jedhama. Galatooma. Gumaa eenyu tafaatti, gumaa eenyu tafaatti, gumaa eenyu tafaatti, gumaa eenyu tafaatti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota Oromoo Miidiyaa, maqaan kiyya Ayyaan Abdusalaam jedhama. Akkam jirtu? Nagaa keessanis? Fayyaa, hin banne, numa jirra. Amma diraamaa babbareedduu qabannee isinii dhufu jirra. Hanqasu kabajaa fi jaalalaan akka nu eeggattan isin beeksisa. Horaa bulaa. Murataanidhaan jiiluu yaa balaas mirga kenniitti, yaa rabbi mirga kenniitti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota Oromoo Miidiyaa, maqaan kiyya Hudaa jedhama. Nagaan keenya kan jaalalaa fi kabajaa isin haa ga'u jecha, diraamaalee fi wantoota adda addaa kan ittiin bashannantan qabannee isiniif dhufuuf hedduu tattaafachaa jirra. Isinis hammasuu hawwii fi hamilee guddoon akka nu eeggattan isin beeksisna. Tormi nu nyaachisaati, tormi nu nyaachisaati, tormi nu nyaachisaati. Hiddi mukaa Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Oromootu Miidiyaa, YouTube keenya subscribe godhuudhaan nu hordofaa, akkasumas Akkasumas like, share godhuudhaan diraamaaleen keenya hawwataa fi akka isinitti bohaartanis abdii qabnaa, nu jajjabeessaa. Akkanumatti komantii jalattillee nu barreessaadha. Jalattillee komantii barreessuudhaan nu deeggaraa, isin jaalannaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Inshallah, akkasumatti Oro Multimedia chaanaala YouTube gubbaa argamu gorsa adda addaa bifa diraamaatiin, bifa adda addaatiin isiniif qopheessuuf ni beekama. Saniifuu warri isa kanaa subscribe hin godhin akka subscribe gootan, san malees mallattoo dawwalli keessa cinaa jiru akka irratti tuqxan, wanni isaan gad lakkisan akka dafee isin biraan gahu. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Duulaan biyyaaf duulee. Ormaaf duuluun farra, tormaaf duuluun farra, tormaaf duuluun farra, diinaaf duuluun farra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya, inshallah ta'ala Oro Multi Media subscribe, like, share tuquudhaan nu gargaaraa, galatoomaa. Oro Multi Media keessanii, Oro Multi Media isiniif dalagaa, Oro Multi Media cinaa dhaabbadhaa, Oro Multi Media waliin haa guddifnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusaa illee haamtee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Eid Abdusalaam Abdurrahman jedhama. Yoo Oromoo Multiimiidiyaadhaaf haaree taatan subscribe qofa godhuudhaan nu gargaara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gumaa eenyu tafaa. Deessuun ciniinsuu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota Oro Multimedia Production, an Jaaz Dirreen Jaamaa. Oro Multimedia kan yoo haaree taataniif subscribe godhuudhaan ammumarraa hordofuu dandeessanii. Oro Multimedia Production diraamaalee garaagaraa nu biraan gahaa jiranii. Oro Multimediaan kan hawaasa uummata Oromooti. Oro Multimedia ammarraa haa hordofnu. Oro Multimedia Production kan keenya.